Maamiin waan na ergite isin garsiisa family. Innaa dhageeffadhaa. Qaa isin garsiisa. Waan harka ummaa kiyyaan tolfame isin agarsiisuu deema. Harka maamii kiyyaatiin waan tolfame. Argitanii? Isin garsiisa maamii kiyya waan na ergite. Lala guys. Xiqqishoo akka kiyyaan na ergite argitanii? Haadha koo. Sambaliita wayi naannoo sambaliita as biratti buuna jechuudha akkatti. Hin bareedu guys. Huh? Isiinilleen leenca bituu baadhullee jettee naa argite jechuudha. Leenca bituu baadhullee jettee jechuudha. Ayyaa haadha koo tana wala araada haadha araada takka qaba. Kunoo laala hin bareedu. Kanaama mana keessatti fannisa. Mana keessatti fannisa. Kuni lameen kuni haadha koorraa naa dhufe. Kan biraa isin garsiisa nama birarraa kan naa dhufe immoo. Guys, wallahi mana kan mana uffata aadaa banuuf deema jechuudha haala kanaan. Kana nama biraan naa jettu naa ergee. Kana hordoftoota tiktookiitii naa ergee jechuudha. Asuma jirti hordoftoota tiktookii dhalattuu Arsii naa ergee hedduu galatoomii lubbuu uffadhee guyyaa biraa footoo ka'ee si garsiisa. Guys, dhugaa dubbachuuf isin wajji ilaalaa jira shi. Oh my goodness. Oh my goodness family yaa rabbii kiyyaa. Rabbi jaalala namaa isin haa kennu. Allah akkam akkasuma godhatanii. Wayyoo wayyoo guys callee dila tokko qaba akkam. Bakka footootti ka'ee isin garsiisa guys. Wayii ni bareeda. Wantiin isaan bareedu uffanni isaa hin bareedu carqiin isaa hin bareeddi. Sinqeen qabu garuu. Beqa itti zannaxeetiin jira jechuu amma. Guys, kabaaleetillee ergaa come on. Amma kabaaleellee ergaa jeemu dhugaa rabbi qooseen qoosa ishii hin qabaani. Beekaa jechaa jiraniin qoosa family. Dhugaa see dabbarisin amma. Wow. Hin bareeda guys wallahi jaaladheetin jira. Already callee kanaan natti bareede. Kun lama kana kan mormaa hin bareedu. Bismillaahi. Uffadheen isin garsiisa gin viidiyoo hojjedhee isin garsiisa jechuudha. Kun maali qamisii jalaa? Maal? Guys, wallahi uffanni aadaa mana kana bakka uffanni aadaa hin jirre hin jiru jechuudha. Hin bareeda kunillee. Yaa Allah, kan bareeda. Karaarii kiyyaa wajjin deema. Sinqee hin qabu gin. Garuu galatoomaa, galatoomaa, rabbi isin haa kennu. Thank you so much. Akkana jaalattan kanatti rabbi isin haa jaalatu. Guys, amma kun kadhatu miti, ishii jaalala jechuu, jaalala amma hordoftoota irraa naa ergame. በቃ ምንም ማድረግ አልችልም። በጣም itti galatoomaa, hedduu jaaladhe. Jazaakallaa. Wallaahi gaa maal goona gaa guys. Wallaahi laazim an jaalala keessan kana akkam akkan godhun beeku, wallaahi yaa Oromoo kiyya. Lakkii hin barbaadu, galatoomaa yoon isin jis dirqiin surprise na gootan jechuudha. Amma surprise na gootan, በጣም itti gammadee, bareedduu koo, akka malee hin gammadee, shukuran, wallaahi das na jee jira. Viidiyoo ajaa'ibaa, suuraa ajaa'ibaa kuinii ta'etti ka'ee ደግሞ si ergaa. Thank you lubbuu koo, በጣም itti wallaahi guys naa galateeffadha, as jala jirti, naa galateeffadha. Sinqee hin qabu gin kana qofan qabadha jechuudha guys. Tana qofa qabadha jechuudha mee. Kunifuu wal fakkaata, tana qofa qabadhee qinni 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 jechaa deema jechuudha. Suuta deema. Ahaa, banamtu jechuudha. Wow, maashaallah, maashaallah. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi haalaan natti bareede, akkam? Uffanni moo? Yaa kana ka aadaa kana, ka aadaa kana. Ka uffata kana ee. Yaa biyyarraa si erganii? Ee. Akkanuma namni garaa laafu nama hin dhabu, duraanuyyuu. Nama hedduu jaalata. Kana ummaa kiyyaatu hojjete. Oh. Maashaallah, maashaallah. Rabbi haa urmii isaanii rabbi haa dheeressu. Haga ilmi namaa jiraatu malee tokko rabbi haa jiraachisu. Wallahi jaalalaan, gammachuudhaan. Rakkoo takka malee fayyaadhaan. Harka maamiiti yaa, wallaahi isinillee akkana qabattee amma. የኔ እናት። Jabeessi gaa, jabeessi, jabeessi. Ee, kana ibsishaan gaafa dhufu biddeena irra kanaaf biddeena gubbaarra godhaa. Daabboo mummuree gubbaarra godhaa fi akkasii jechuudha. Dhageessee as jala jirtaa? Kana immoo aannan Namni jaalatanii nama jaalatanii godhanii. Hawaasa. Horiin biyya san jiraatee ittiin elmitu akkam gootamee amma? Aannan aannan baadiyyaa dheena haa ol qabannee. Geemni kee ga'u ka'eemi? Ee, bannaate, geemni kiyya geehi bar. Burji Khaliifaa gubbarratti sii dalagaa, professional nama naa dalaguu beekun naa sirreessaa jedheeni achi gubbaan oolee siin dalaga, siin dalaga. Ayyee, ishee garuu beetaa teettis achi gubbaan oole. Ani hin dubbadhu godhe, achi gubbaa ka koree escalatoriitii miti. Burji Khaliifaa gubbarra koree gubbarra halkan takka bulee bu'ee hin dubbanne, sokok hin jennu. Wallahi dhugumaa bar, kunoo namni viidiyoon post godhe hin dubbanne, sagalee hin kennine ilaaluu danda'a, suuraa fi hin dubbanne garuu. Diraama 1500 irraa fuudhan. Anuu Itoophiyaa dhufee birrii maal qaba yaafi? Qarshii Itoophiyaa qarshii meeqa ta'a? I think gara 80,000 akkasii qo'annudha. እንዴ አይ bareeda, bareeda, dhugaa rabbi. Qaali. 72,000 gabaabdumaa godhe. Asin jira gaafa sanii walitti deebineetti waan silaa qabnuun darbinee si bira dhaabbannee si jajjabeessinee tasfaa sitti goonee umriin amaana jennee. Akka guyyaa 6 fi har'a malee bar. Yaa gaafa 10tiin galaan asin jira ree neetwoorkiin hin dalagaa sitti waa Itoophiyaa jira. Agasii jajjabaadhaa inshaallah irraan Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan nagaha? Nagaa nagaa akkam? Alhamdulillah. Nagaa. Bareeda gaa baga nagaa taatanii. Galatoomii shukuran. Qophii keessanii akkamitti akka qophaa'aa jirtanii isin gaafatuuf isin dubbisni erganne. Qophii bakka qophoonni gaa bakka ittuma seenuu qofaa fi amma. Itti Guys, nyaachiftanii torbaan eegaartanii. har'aa geemii yookiin moomee yookiin moodheetiin jira jechuudha sa'aatan. Moo'ee jalqaba irra kaa'i. Moo'ee jalqaba irra kaa'i. Hin jiru wanni akkasii wanni mo'amuu jedhamu hin jiru. Namni maraa hin mo'adha jedhee itti seenaa bara. Inshaallah abdii rabbiiti. Atiin saba bal'aa kana qabdu. Homaan taatu homa takka. Oromoo miti. Oromoon ufii Amaaraa fi malee afaaniin si fudhatee dhaabbatti dhiifama bara. Haasa. Qeerroo itti Dubbadhu fufi. Fuad. Yaa hin xumuradhe dubbadhu baroo kun. Okay, ani Oromoon nama ufii wal mooti malee takkaa namni raasaa dhufee moo'ee hin beeku seenaa keessatti. Kanaafuu Oromoon irra dhangalaanaa amshir si boonsinaa itti nyaachifnee eegaarra. Bakka dhoofnu kaameraa keessaan akkana alaammannee taa'aarra. Don't worry, you will win. Inshaallah. Yeah. Kanaafuu waa takka sodaatin egaa Oromoon moo'uudhaan beekamti. Tole. Akkas inshaallah jabaadhu gaa salaamu isin jedhuu fi galatoon.